أنا سجمن أنسدين بيكو بيك ولا أكن ندهني أكن ندكني ولا شيطان أشين أيو تسجب بيا أنسدين Ayayyu nama meeqa osoo kabaltu har'a kaasayidoonii aarii guyyaa meeqa guduuffatee har'a qabattoo takkaasii baase qaba. Ayyuu kun hojiidhuma keeti kun wantuma yaadaa turte akkuma arraba keetitti Saayidoo siif deebisee jechuudha. Saayidoon dur Sumayyuu dubbatee jira. Sumayyaa fi ijoollee kootiin nattiin dhufinaadha. Atiin dhageessu viidiyoo inni hojjetu hin dhageenye Sumayyaa fi ijoollee kootiin nattiin dhufinaadha. Sumayyaa arrabsuu miti waa tokko jechuuni miti osoo ishiin boollumayyuu seentee ani seenuun koo hin ooluu jedhe. Nageenyi waaqayyo isiniif haa baay'atu hordoftootaa fi jaalatamtoota maatii chaanaala kootii akkam fayyaa jirtu nagaa kootii galanni waaqayyoof haa ta'u. Sinis baga fayyaa taatan baga yeroo kana keessa siniin jechaa warroonni maatii naaf hin ta'in maatii naaf ta'uu hin dagatinaa isiniin jira. Warroonni immoo dursa kaastanii hanga yoonaa na waliin turtan guddaa galata guddaa na biraa qabdu isiniin jira hordoftoota kooyi. Egaa har'a Saayidoon aarii guddaa Ayyuutti baafatee Ayyuu akkasitti lafarra ishii gangalchee hanga ishiin uunaaf mirbadhaa jettutti kan namni tokkorree birmachuu fi hin dandeenye quncisee lafa kaa'e jechuudha qabattoo isaatiin. Kun hunduu haarii maalirraan ka'e seetani? Haarii maalirraan dhufe seetanii dheengadda Ayyuun viidiyoo hojjatte irratti Sumayyaa akka arrabsaa turte hundi keessaniyyuu yaadattu. Sumayyaan arrabfamaa turte jechuudha. Sumayyaan arrabsaa turte jechuudha. Ayyuun arrabarrayyuu immoo darbitee jechuudha. Arrabarrayyuu darbitee wanna hin taane Sumayyaadhaan jettee akkasuma immoo wanta aamileen cabsu jechuudhaan dhugaa dubbachuudhaaf yeroo jecha san dhaga'u ammam akkaan bakka keessa kootti natti dhagahame natu beeka. Maaliif jennaani Sumayyaa qofa osoo hin taane Saayidoodhumayyuu aamilee cabsite micoyyoon Ayyuun jechuudha. Aamilee cabsite maal jettee seetanii Sumayyaanii kan akkanatti Saayidoon duuba ishee fiigu akka re'ee soogidda qammastee kan duuba fi Sumayyaa fiiguuf maal seetee jette. Maal seetanii fincaan ishee obaaste. Mee kun ammam namatti ulfaatare fincaa ishee obaaste. Sumayyaan Saayidoo fincaanoo obaaste jette ka. Mee kun ammam akka aamilee nama xuqumee laala. Namni maqaadhaa mucaan kun yuutubaraa nama baay'eetu isa beekaa. Warra immoo Goojjamee kana kan beektu warra gamaa dhufan kana isaan wanna kanaan beekan waan ta'eef namni dhugaadha jedhee fudhachuu danda'a. Saayidoonis immoo lagatti biyyatti kan akkanatti duuba Sumayyaa fiiguu fi dhugaadha jedhanii yaaduu danda'u. Dhuguma mucaan kun fincaanoo obaaste kanaaf dudduuba ishee fiiga jedhanii uummanni irree sirbayyuutti baasuu danda'u ka. Oromoon hin beektu waan ta'eef sirba namatti baasu waan ta'eef sirbayyuu Saayidootti baasuu danda'u. Rabbi jalaa baasu ka Saayidoo malee fincaan Sumayyaa dhuge jedhanii sirbayyuutti baasuu danda'u. Kanaaf jedhee miira aarii keessa galeeti ka amma kan akkasitti ishee rukute ka viidiyoo hojjatteerrayyuu
wallahi jetteef akka viidiyoo hojjettirrayyuu wallahi Sumayyaan sheexana salaabii sheexanaati jettee arrabsite anuma viidiyoo hojjettirrayyuu immoo ana fuula duratti arrabsitaayi kan viidiyoo hojjette singawu wanna viidiyoo jettee hojjette ko si argee jira inni singawu jennaan eeni hingawu ammayyuu ittan dabala maal lagoota itti akka wanna sheerru kunne tokkotti fakkaate maaliif kaameraa dhoksaadhaan keesse waan ta'eef inna rukutu jettee wanna yaaddeef ammas jecha san irra deebitee eeyyeen ammas immoo Sumayyaa fincaanoo asii obaaste ana biyya tokkoyyuu nageessitee hin beektu waa tokko naaf gootee hin beektu gaafa na fuuteti waa tokko naaf gootee hin beektu gaafa na fuuteti bashannana tokko nageessitee hin beektu garuu immoo Sumayyaa dudduuba ishee fiigaa jirta kana jechuun waasitti hojjachiisteeti haala kanaan duuba ishee fiigaa jirta jettee ka ifaan ifatti gaafa isheen arrabsitu Sumayyaan gaafa ishee Sumayyaa arrabsitu Saidoon hin dandeenye obsuu hin dandeenye oluma fuudhee alangeewwanni timaadhaa qabattoodhaan ishee kokkote jechuudha. Arrabuma keetu sitti fide kaayyu. Arrabuma keetu sitti fide waan ta'eefi danda'i tarii ulee kanarraa hin baratta ta'e jedhee yaada maaliif jennaani akka malee si dhukkube amma. Jecha akkasii maaliif jechuun hin qabdu. Saidoon abbaa manaa keetii kabajuu qabda akkasuma immoo abbaa manaa Sumayyaati sillamaan masaanuu waliiti duursumayyuu akka inni masaanuu qabu akka inni ijoollee qabu amantee itti seente waan ta'eef wanta barbaaddeyyuu osoo isheen irratti raawwatte gadi baastee miidiyaa irratti himuu hin qabdu maaliif jennaan ati arrabsamnaan qixxee Saidoon arrabsameeti Saidoon immoo arrabsame taanaan qixxee ati arrabsamteeti amma ati Saidoon fincaanoo dhugee gaafa na dhungattuyyuu afaan kee fincaan natti xiraa jira jettee kana hunda gaafa arrabsitu akkamitti si dhiisa reen akkamitti si dhiisa ayyoo akkamitti si dhiisame kun kanaaf jennaani duursas amanteetti seentee akka inni ijoollee qabu hundumayyuu amanteetti seentee akka inni haadha manaa qabu amantee wanta hundayyuu ijoolleen qaba lakkii ayyuu siin jennaan ishii rakkoon qabu si malee neerumoo of affannisa jetteen waan ta'eef danda'ii jiraadhu hin arrabsinii Sumayyaan arrabsinii Saidoo Sumayyaa irratti sin dhiisu waan ta'eef Sumayyaan arrabsinii danda'ii jiraadhu ka homaa gochuu hin dandeenyu nuti.